Waaqa tokko amiin maatiiwwan waaqayyoo eegumsii fi dhiifamni gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyeesuus Kiristoos bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha har'a barumsa abboonni keenya barreessanii nuuf kaa'an kiristaanni kamiyyuu dhaga'uu kan qabuu fi biyya lafaa kanarra amma jiraannutti cubbuuwwan adda addaa akkan hojjenneedhaaf yoo hojjenne immoo carraan keenya garan ta'uu akka qabu kan barsiisu akkasumas immoo daandii cubbuu irratti akka hin deddeebineedhaaf yeroo hundumaa jireenya keenya hundumaatiin uumaa keenya gammachiisne akka deddeebinuudhaaf kan nu taasisu daandii samii lubbuu nama cubbamaa kan jedhu kan ilaallu ta'a. Barumsa kanaan eenyuyyuu namni kamiyyuu cubbuu isaatiin yoo lubbuu isaa dhaafuun isaa adda baate daandiin lubbuu isaa kana wanta fakkaatuudhaaf yoomiyyuu cubbuu hojjenne hundumaadhaaf kaka'umsa gara gaabbiitti wanta nu geessuudhaaf obsaan hanga xumuraatti akka nu hordoftan sin gaafachaa. Kallattimaan gara barumsichaatti kan deemu ta'a. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutti amannee lubbuun nama cubbamaa tokko addunyaa kanarraa du'aan foonshee irraa adda baatee deemsa ishee gara samiitti yeroo taasistu qormaatawwanii fi rakkinoota ishee irra ga'an gabaabinaan kitaaba kan keessatti hubanna. Oolanii manatti jiraatanii jiraatanis du'atti akkuma jedhamu akkam yoo jiraataniyyuu du'a irraatiin oolan waan ta'eef namni akka tasaa yookiin dhukkubaan ni du'a. Yeroo duuttis qaallu kan sagadu waaqayyoon kan kaadu kan beela'ee kan hin nyaachisne kan dheebotes kan hin obaasne kan daades kan hin uffisne keessummaa kan hin simanne dhukkubsattoota kan hin gaafanne kan hidhames ragaa ta'e kan hin hiksine yoo ta'e yeroo lubbuu isaa foon isaa adda ba'uuf dhiyaattu seexanoonni sadii ni ajajamuuf. Seexanoonni kun sadan tokko mataasaarra tokko immoo lapheerra tokko immoo miilarra taa'anii seexanichi lapheerra jiru gaggalagalchee ilkaan isaatiin ishee soqa. Seexanni inni miilarra jiru miilarraa ol deebisee ishee soqa. Seexanni inni mataasaarra jiru garuu ijoollummaa keerraa kaasee hangammaatti waaqayyoof akkan saganne qaalluuf sagachiisaa cubbuu isa hojjechiisaa kan turanidha jechuudhaan cubbuu namni kun hojjeta irratti barreessa. Kabajamaan Daawit cubbamaan cubbuu isaanii jibba akkuma jedhee ijoollummaa isaarraa kaasee akka harma haadha isaatti mi'aawaa kan turte cubbuu isaa barreeffamtee jirtu ija lubbuu isaan yeroo argu baay'isee jibba. Ammas ergamaan du'aa dhumaa hanga dhumaatti hordamee dhaabbatee ilkaan isaa ciniinnatee ija isaa babaaseetti mul'ata. Ni dhiphisas. Ilkaan isaa dhumdhuma ergamichaa 68dha. Dhumdhumni ergamichaa tokko dhumdhuma namaa 44. Bal'inni ija isaa tokko waggaa 3 walakkaa. Bal'inni ija isaa kan lammaffaa waggaa 3 walakkaa. Waliigalatti bal'inni ija isaa lamaanii waggaa 7 adeemsisa. Dhaabbiin isaas lafaa hanga samii ga'a. Kana booda si'a 3 tarkaanfatee dhufee fuuldura ishee dhaabbata. Lammaffaas dirsaanni sanbataa yaa lubbittiin nana kottu gatii cubbuu keetii fudhadhu akkuma jedhee ija isaa bobaasee ilkaan isaa ciniinnatee yaa lubbittiin nana gatii cubbuu kee bara jireenya keetti hojjettee kottu fudhadhu jedhee yerootti dhufu lubbittiin ni dhibbatti. Kana booda foonshee irraa adda baatee mataa reeffichaa irra teesse. Ergamaan du'aa kun qeensa isaatiin waraanee kutee ilkaan isaan ciniinee alanfatee si'a 3 ishee tufa. Maaliif yoo jedhan tokkummaa fi sadummaa sillaasee hin barre jedheeti. Yeroo kan ergamoonni faa dhufanii lubbittii kana yeroo ilaalan quroo caalaa harka 7 gurraachofteetti mul'atti. Ergamoonni faas yaa lubbittiin nana mootummaa waaqayyoof uumamtee abidda gahaannamaatti darbatamtee kan daabiloos taate jedhanii gaddanii irraa fagaatanii dhaabbatu. Kana booda ergamoonni dukkanaa fuudhanii deemu. Yaa lubbittiin nana uumaa kee irraanfattee kan hojjette eessa seenta jedhanii ishee yaadachiisaa fuudhanii deemanii galaana abiddaa bira ishee geessisa. Haalli galaana abiddaa akkam yoo jedhan mirgaan isaa galaana abiddaa bitaan isaas golla abiddaa baha xiqqoo kan qabdu qofadha. Dirsaanni sanbataa
Dandi kallo kobe tokko caala hin dhaabbachiisne akkuma jedhe gidduushee karaa kallo kobe tokko qofa kan hin dhaabbachiisnetu jira. Yeroo kanas lubbitti kanaan deemii seenii ce'i jedhu. Isheenis yaa gooftolii koo mirgaan isaa galaana biddaa bitaan isaas boolla biddaa gidduushee karaa qalloodha karaan kun qobee tokko iyyuu hin dhaabbachiistu maalirra dhaabbadhee maal qabadhee haa ce'u jettee gaafatti. Kana jechuun immaa dura ture qaalluuf sagaduu dhiisuun waaqayyoon kaaduu dhiisuun sanbata shaaruu dhiisuun tsoomii hambisuu dhiisuun soba dubbachuu dhiisuun adraa namaa nyaachuu dhiisuun dura ture. Kan beela'ee nyaachisuun kan dheebote obaasuun keessummaa simachuun kan daaree uffisuun dhukkubsataa gaafachuun kan hidhame ragaa ta'anii hiiksisuun seera waaqayyoon jiraachuun nama gaarii ta'uun immaa dura ture malee har'a geessee maaliin dhadhaabbadhee maal qabadhee hojjettanii taasitti fokkaata deemii seenii ce'i jedhanii harkisaa kuffiisaa galaanchatti ishee dabalu. Isheenis yeroo tokko galaana biddaatti yeroo tokko immoo boolla biddaatti seenaa guggubachaa walitti galaa deemti. Yeroo deemtus addunyaa kanarratti diina mooti tokko harka isaa funyoo sibiilaatiin hidhanii qabanii gara mooticha yeroo deeman wayyoo na baqaqsaa wayyoo na ajjeesa laataa jedhee gadda akkuma deemu dubbittiin kunis waaqayyoon wallaluushee seexanatti dabalamuushee ibidda gahaannamaatti gatamuushee mootummaa waaqayyoo keessaa bahuushee yaadaa dhiphachaa deemti. Yeroo kana gooftaan kan baqaqsu kan fannisu kan ajjeesu mootiin isa qofa ta'uu isaatiin ulfina isaa sodaachisaan ishee tursiisa. Kana booda geessee fuuldura isaa dhaabbatti. Ergamaan eegaashee yaa lubbittii hamtuu of tuultuun nana akka durii of tuullummaan hamminaan dubbachuun jira jetteeti. Bifaa fi fakkeenya isaatiin kan suume waaqayyoodhaatii sagadiif jedha. Dursee gadameessa keessaa jalqabee eegi kannaan jettee hangammaatti qaalluuf sagadaa siin immoo ganaa kabaja sanbataa sambisaa tsooma dhiisaa soba dubbachaa waadaa namaa nyaachaa kan beela'ees osoo nyaachisiin kan hidhames ragaa taatee osoo hin hiiksisiin si gaddisiisaa lubbuu jiraattedha. Gaarummaa tokko irratti hin argine kunoo akka hojii isheetti gatii ishee kenniif jedheetti kenna. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis ati yaa lubbittii abaaramtuu danaa maqaan kiristaanadhaa maqaa sillaaseen cuubameera jettee mana kiristaanaa keessa deddeebi'aa turte. Hojii keetiin garuu hojii warra namannee qabatte yeroo jiraattu eessa turte? Maal hojjettee maal kennite? Jedhee ishee gaafate. Isheenis maaloo yaa gooftaa koo anachitti du'ee bosobbosee biyyoo awwaala ta'ee nafa jedheeni malee qaama mul'anneen ka'ee gidiraan akkanarra ga'u osoo hin beekeemmaa waa'ee waaqayyoof jedhee miti qabeenya koo ija koo gurra koo harka koof qaamota koo hundumaa kutee namootaaf miti guyyaa guyyaatti bineensotaa fi quroof iyyuu nan kennan ture jetti. Innis wanti hunduu lamaan yookiin sadiin ni ciba jedhameera yoon danda'amne illee sadan keessaa tokko isaanii maaliif hin raawwati nafte jedha. Isheenis kan deebistu dhabdi. Maal ijatti hin argitu gurratti hin dhageessu kanneen si barsiisan kitaabota irraa barattus mana kiristaanaatti jilbeenfattu qulqulloota irraa adda baasee siif kenneera qulqulloota irraati kan hin sirraa hirrisee qaba jedhee ishee gaafata. Isheenis gadda guddaatiin maaloo osoo hin dhalanne ta'ee maaloo osoo hin uumamne ta'ee gadameessa haadha koo keessatti bishaan ta'eera osoo hin ta'ee guyyaan itti uumamee osoo hin uumamne ta'ee guyyaa abaaramtuu guyyaamtuu akkamiiti jettee guyyaatti dhalatte abaarti. Kana booda gooftaan ergamoota ifaatiin lubbittii kana anaan jibbaa seexana jaallachaa mootummaa waaqayyoo tuuffattee ibidda gahannamaa filattee dhufteetti. Booda foonshee lafarraa kaasee foonshee waliin tokko taasisee ibidda gahaannamaatti hangan galchutti guyyaa torbaaf mootummaa waaqayyoo daawwachiisuun guyyaa 8ffaatti si wal galchaa jedhee ajaja. Kana booda ergamoonni faa guyyaa torbaaf mootummaa waaqayyoo daawwachiisaa turu. Maaliif yoo jedhan mi'aa foolii fi urgaa mootummaa waaqayyoo laaltee qaalluuf osoon hin jilbaffanne ta'ee waaqayyoon osoon hin kaarne ta'ee sanbata osoon kabaje ta'ee tsoomii osoon hin dhiise ta'ee sobaan osoon hin dubbanne ta'ee imaanaa koo osoon hin raanfanne ta'ee kan daara osoon uwwise ta'ee kan beela'ees osoon nyaachise ta'ee
kan dheebotes osoo nobaase ta'e keessummaa simachuu dhukkubsataas osoo gaafadhe ta'e kan hidhames ragaa ta'e osoo baayisa ta'e bakki koo naannoo kana ta'a ture anaaf wayyoo jette akka gaabbituuf guyyaa torbaaf mootummaa waaqayyoo daawwachiisaa ture. Guyyaa 8ffaatti argamoonni dukkanaa fuudhanii yeroo deeman addunyaa kanarratti sangaa qalmaa ariifachiisaa fuudhanii akkuma deeman ergamoonni dukkanaas lubbitti kan ariifachiisaa fuudhanii deemu. Fuudhanii yeroo deeman lubbuuwwan gara si walitti dhufan kan simatu xibiliyaakos kan jedhamu jira. Xibiliyaakos jedhanii waamanii lubbuu kana si ol galchi jedhaniitti kennu. Innis tole jedhee isaanirraa fuudhee addunyaa kanarratti ijoolleen kubbaa lafarraa gara samiitti ol dhiitanii akkuma taphatan ergamoonni dukkanaas lubbittii kana lafarraa hanga samiitti si'a 13 ibiddaan dhidhiitanii deebisu. Maaliif yoo jedhan abbaan kee addaan mukittii hin nyaatin jedhame kutee nyaachuu isaatiin uumaan kee waaqayyo samiiwwan irraa bu'ee dubroomaa adaam irraa dhalate gaafa guyyaa jimaataa kan fudhate 13 dhukkuboota fannoo dhageessee hin beektu jechuudha. Isheenis gidiraan yeroo itti baay'atu maaloo qulqulleetti sillaaseedhaaf jedhaati xiqqoo na boqochiisaa jetti. Sillaasee beekuun dura ture malee har'a yeroo nu bira geessu baruu fi yaadannoo isaanii taasisuun ayyaana isaanii kabajuun dura ture malee har'as geessee akkas jechuun ni ta'a jetteeti jechuun gidiraatti baay'isu. Ammas gidiraan yeroo itti baay'atu qulqullootaa fi wareegamtootaaf jedhaati maaloo xiqqoo na boqochiisaa jetti. Akkas jechuun dursitee yaadannoo isaanii taasisu ayyaana isaanii kabajuu ture malee har'as geesse akkas jechuun ni taasisu fokkaata jechuun kan duraa caalaa caalsanii gidiraatti baay'isu. Yeroo 3ffaaf isa fannifamee fayyisaa biyya lafaa medaaniyaa alamiif jedhaati maaloo xiqqoo na boqochiisaa jetti. Medaaniyaa alamii beekuun dura ture malee har'a yeroo nu bira dhuftu garuu fi dursitee yaadannoo isaa taasisu ayyaanota isaa kabajuu ture malee har'as geesse akkas jechuun ni ta'a jetteeti jechuun kan duraa harka lama caalaa gidiraatti baay'isu. Yeroo 4ffaaf maaloo haadha keenya qulqulleetti dubroo maariyaamiif jedhaati xiqqoo na boqochiisaa jetti. Dubroo maariyaamii beekuun dura ture malee har'a yeroo nu bira dhuftu baruu fi dursitee yaadannoo ishee taasisu ayyaanota ishee kabajuu ture malee har'as geessee akkas jechuun ni taasifte fokkaata jechuun gidiraa kan duraa caalaatti baay'isuuf yeroo jedhan dubroo maariyaamii maqaa ishee yeroo waaman daftee kan qaqqabdu waan taateef deemtee miila ilma ishee jalatti kuftee yaa mucaa koo waadaa naaf galte yaadadhu lubbuu kana naaf maari jetti. Innis yaa haadha koo lubbuun kun lubbuu anaan kaadde lubbuu sitti balleessite lubbuu ajjeesaa turtedha hojii ishees akkamiin siif fayyisu jedhee ishee gaafata. Dubroo maariyaamii naati keenyas maqaa kee kan waamee yaadannoo kee kan taasisee siif ammaara jetteetta miti waadaa naaf kennite irra darbama moo kunoo si ol keessa teessee maqaa koo waamaa jirti jettiin. Innis kadhannaan haadhaa fuula kan hin galagalchiisne mormas kan hin naannessine haadha koof jedhaatii xiqqoo boqochiisaa jedha. Kunoo har'a addunyaa kanarratti namni tokko gammoojjii keessa yeroo deemu miila isaa jalaan barbadaan isa gubaa irra keessaas aduun isa gubaa gaaddisa jalas boqotu dhabee dafqaa osoo deemu gaaddisa xiqqoo yeroo argatu achi jala xiqqoo boqotee akkuma deemu lubbittiin kun haadha gooftaaf jecha xiqqoo boqochiisanii burrusa ibiddaan tumaa fuudhanii ibidda sirriitti ishee dabalu. Lubbuun nama hamaa haala kanaan hamma guyyaa dhufaatii gooftaa keenyaatti jireenya ishee si ol keessa kan taasifattu ta'a. Si ol kan jirtu eessadha yoo jedhan karaa dhiyaa aduun karaa galtu yommuu ta'u hundeen ishee kan hin beekamne ibidda baay'ee gadi fagoodha. Ibiddi gahaannamaa gara gadiitti yommuu deeman hundee gara olitti yoo ilaalan hija kan deebisu tafer kan hin qabne ibiddaa fi dukkana qofaadha. Kan itti seenan hunda kan liqimsu bakka gidiraa fi rakkoo guddaadha. Rakkinnii fi gidiraan lubbuu nama cubbamaa tokko kana fokkaata. Waaqayyoo gidiraa kanarraa nu haa oolchuu. Ameen.
Egan barreeffamni guyyaadhaaf qopheeffanne kana fakkaata ture. Kutaatti aanuun daandii samii lubbuu nama qajeelaatiin hanga deemnutti nagaa waaqayyootiin turtii gaarii galanni waaqayyoof.